Akka mallattoo birmadummaa fi walabummaatti kan ilaalamu injifannoon Adawaa Itoophiyaa keessatti waggaa waggaadhaan gurraandhala guyyaa 23 kabajamee kan oolu yommuu ta'u barana yeroo 125ffaaf kabajameera. Taateen seenaa waggoota 125 dura gaarreewwan Adawaa irratti uumamee ture kun lammiileen Itoophiyaa humna waraanaa gabroonfataa Xaaliyaaniin kuteessuun injifannoo boonsaa fi seenaa qabeessa kan itti galmeessanidha. Injifannoon Adawaa olaantummaa uummanni adiin uummata gurraacha irratti qabatanii turan garagalchuun kallattii seenaa Itoophiyaa fi Afrikaa seeranaan jijjiiruu kan danda'ee fi galmee seenaa addunyaa keessatti boqonnaa haaraa kan bane ture. Waraanni Adawaa Itoophiyaa fi Xaaliyaanii gidduutti adeemsifamee ture kun xumurri bu'aa isaa Itoophiyaa kan gammachiisee injifannoo calaqqisaa akkuma ta'etti Xaaliyaanii ammoo bullukkoo salphinaatiin haguugee biyyattii keessatti jeequmsi akka ka'uu fi mootummaan akka jijjiiramu gochuu danda'eera. Itoophiyaa keessatti akka mallattoo injifannoo addaatti kan ilaalamu injifannoon Adawaa sirnoota ayyaana yaadannoo garaagaraatiin kabajamee kan oolu ta'uu isaatiin alatti hayyootaa fi lammiilee biyyattii garaagaraa gidduutti qabxii ijoo falmii siyaasaa fi garaagarummaa ilaalchota adda addaa kaasu ta'uun akkuma itti fufeetti jira. Garee muraasaaf Adawaa jechuun injifannoo murteessaa kabajaa fi ulfina Itoophiyaan waltajjii addunyaa irratti qabdu kan ol kaase ta'uun alatti gootummaa, jabinaa fi dandeettii Itoophiyaanotaa hanga har'aatti kan calaqqisudha. Garee biraatiif ammoo Adawaan hangas mara injifannoo gootummaa calaqqisuu osoo hin taane milkii waraanaa Minilik lammaffaan babal'ifannaa daangaa gara jabeenyaan guutameen adeemsisaa ture akka cimsatu haala mijeessuun sabaaf sablammootaa fi uummattoota kibba Itoophiyaatti jiraatan cunqursaaf kan saaxiledha. Akkasuma garee kaaniif ammoo Adawaan injifannoo murteessaa uummanni gurraachi yeroo jalqabaaf koloniyaalistoota Awurooppaa irratti olaantummaa fudhatee itti injifatedha jechuun ayyaana Adawaa kana qabsoo waloo uummanni gurraachi koloniyaalistoota Awurooppaa irratti taasisaa ture waliin wal qabsiisanii kabaju. Injifannoo Adawaatiin wal qabatee yaadonnii fi ilaalchonni gareewwan garaagaraa Itoophiyaa keessa jiran gidduutti ka'an kunneen akka mul'isanitti seenaa fi yaadannoon waloo kun lammiilee hunda biratti hiika wal fakkaataa akka hin qabnedha. Injifannoon Adawaa seenaa waloo sabaaf sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaati. Bara waraanni Adawaa adeemsifametti sabaaf sablammoonni fi uummattoonni Itoophiyaa hedduun isaanii kallattiinis ta'ee al-kallattiin waraana kana irratti hirmaachuun dhiiga isaanii lolaasanii lafee isaanii caccabsanii lubbuu isaanii aarsaa gochuun injifannoon kun akka galmaa'u gahee olaanaa taphataniiru. Haa ta'uutii barreeffamoonni seenaa garaagaraa dhimma injifannoo Adawaatiin wal qabatanii barreeffaman irra caalaan isaanii hirmaannaa fi qooda sabaaf sablammoonni fi uummattoonni Itoophiyaa waraana Adawaa irratti qabanii fi injifannoo kanaaf gaheen taphatan maal akka fakkaatu hin mul'isan. Barreeffamoonni hedduun isaanii gahee sabaaf sablammoonni fi uummattoonni Itoophiyaa injifannoo Adawaa keessatti qaban mul'isuurra seenaa gama kanaan ture ukkaamsuun injifannoon Adawaa akka waan nama tokko qofaan argametti maqaa namoota muraasa qofa Adawaa waliin wal qabsiisanii kan faarsanii fi kan dhaadheessanidha. Haalleen kanneen fi kan kana fakkaatan seenaa waloo fi kabaja yaadannoo injifannoo Adawaatiin wal qabatee hiikaa fi miirri sabaaf sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa garaagaraa biratti jiru garaagarummaa akka qabaatu godhaniiru. Injifannoon Adawaa seenaa waloo lammiilee Itoophiyaa ta'us akkaataan itti yaadatan ilaalchii fi hiikni injifannoo kanaaf qaban miira wal fakkaataa tokko kan hammate osoo hin ta'in miira garaagaraatiin kan guutamedha. Seenaan injifannoo Adawaa seenaa qabsoo gootota Oromooti. Waraana Adawaa irratti qabatamaan kan ifee mul'ate ture irra caalaatti gahumsaa fi dandeettii waraanaa akkasumas gootummaa Oromooti. Haa ta'uutii injifannoon booda shoorri olaanaan gootonni Oromoo waraana Adawaa irratti gootummaa addaatiin raawwatanii turan akka awwaalamu galmee seenaa keessaa akka haqamuu fi seenaan isaanii beekumsaa fi hubannaa uummataa keessaa akka badu godhameera. Injifannoo waraana Adawaatiin wal qabatee ragaaleen seenaa garaagaraa loogirraa bilisa ta'anii barreeffaman akka mul'isanitti waraana Itoophiyaa adda waraana Adawaa irratti hirmaatanii turan keessaa irra caalaan isaanii Oromoota. Baay'ina loltoota Oromoo humna waraana Itoophiyaa keessatti harka caalaa qabatanii adda waraanaa Adawaa irratti hirmaataniin alatti hooggantoonni waraanaa yookaan jeneraalonni waraana kana gaggeessan injifannoon kun akka argamu shoora olaanaa taphatanis Oromoota turan. Hooggantoonni waraanaa Oromoo
humna waraanaa Itoophiyaa kutaa garagaraatiin ta'uun lola kanarratti hirmaatee ture gaggeessuun ga'umsaa fi dandeettii hooggansa waraanaa fi gootummaa olaanaa qaban injifannoon mirkaneessan keessaa Raas Gabayyoo Gurmuu, Raas Ittafaa Raayyaa, Raas Ayyaanaa Daacee, Raas Walee Abbaaseeruu, Mootii Adaal Doorii, Mootii Mikaa'el Alii, Giiftii Xaayituu Bixxillee Gugsaa, Raas Makonnin Guddisaa, Fitaawuraarii Quusee Dinagdee, Fitaawuraarii Gabra Maariyaam Gaarii, Dajjaazmaach Baalchaa Saafoo, Dajjaazmaach Waaqshuum Gogolii fi kan kana fakkaatan gootota Oromoo seenaan yaadatudha. Hooggantoota waraana Xaaliyaanii waraana Adwaa irraa lubbuun hafan dabalatee barreessitoonni seenaa biyyoota alaa garagaraa osoo hin hafin ga'umsaa fi dandeettii waraanaa akkasumas gootummaa Oromoota waraana Adwaa irratti hirmaatanii fi injifannoo boonsaa galmaa'ee ture kana keessatti gahee leencaa Oromoonni qaban barreessaniiru. Dhimma kanaan wal qabatee barreeffamoota kitaaba seenaa garagaraatiin barreeffaman keessaa hanga ta'e isiniif dhiyeessuuf yaalleerra. Waraana Xaaliyaanii tokkoomsuuf adeemsifame irratti Giuseppe Garibaldi jalatti loltuu ta'ee kan hirmaatee fi dandeettii hooggansa waraanaa qabuun Xaaliyaanii keessatti kan beekamu Meejor Jeneraal Oreste Barateriin hooggantoota waraana Xaaliyaanii lola Adwaa irratti hirmaatanii turan keessaa isa ijoo jedhamudha. Meejor Jeneraal Oreste Baraterii waraana Adwaatiin booda waa'ee loltoota Oromoo adda waraanaa Adwaa irratti lolaa turan ilaalchisuun dhugaa kana dubbatee ture. Kan baay'ee sodaanne turre loltoota Oromooti. Oromoonni loltoota meeshaa waraanaa ammayyaa qabatan arginaan oggasuma morma kutanii ajjeesu amantaan jedhu waraana Xaaliyaanii hunda biratti beekama ture. Amantaa kanarraa ka'uun loltoonni keenya hedduun akkuma loltoota Oromoo arganiin rifaatuu fi sodaadhaan meeshaa isaanii darbatanii akka maraatutti dhiyeessaa turan. Hamilee fi onnee keenya kan dargaggeesses sodaa loltoota Oromootiif qabnu ture jechuun waa'ee gootummaa Oromoo ifaan ifatti ragaa baheera. Barreessaan seenaa Raymond Jonas jedhamu kitaaba isaa The Battle of Adwa jedhu irratti waa'ee gahumsaa fi dandeettii waraanaa akkasumas gootummaa Oromoo akkana jechuun ibseera. Bifti, unki, ejjennoon, uffannaa fi hidhannoon akkaataan waliigala abbootii fardaa Oromoo lola Adwaa irratti argamanii hamilee fi abdii loltoota Xaaliyaanii golgoleessuun daaraa fi daakuu godheera. Loltoonni Oromoo fardaa fi lafoon warra loluu danda'anidha. Fardoota isaaniitiin kallattii waraanatti gulufaa adeemu. Fardarraa utaalanii bu'uun waraanu. Innatti ibidda qabsiisanii gubu. Anfaarroon leencaa abbootiin fardaa Oromoo mataa isaanirra godhatan gurra guddaa fi beekamtii dandeettii lolaa sodaachisaa qabaniin waliin dabaalamee gootummaa isaanii guddisee mul'isa. Torbeewwan muraasa waraana Adwaatiin dura jiran gidduutti waa'ee Itoophiyaatiin wal qabatee oduu fi seenaawwan gaazexoota garagaraa biyyoota Awurooppaatti maxxanfamaa turaniin gootummaan abbootii fardaa Oromoo fi dandeettii waraanaa qaban sadarkaa uumama raajii gahumsaa fi dandeettii addaa qabaniin wal qixxeessuun beekamtii argachuu danda'eera. Barreeffamoonni seenaa fi fakkiileen garagaraa waa'ee abbootii fardaa Oromootiin wal qabatanii mata dureewwan kuti kuti, morma kuti, ajjeesa ajjeesi jedhanii fi kan kana fakkaataniin ibsamanii maxxanfamaa turan nuuraa fi yaada hawaasaa qofa osoo hin taane kan loltoota waraanaas qabachuu danda'anii turan jechuun Raymond Jonas waa'ee loltoota Oromoo ibsee jira.